Assalaamu alaikum. Akkam nagaa? Nagaadha Oromoo. Nagaani? Akkam? Nagaa jirtani? Nama wayii badii tokkoon barbaada deemu jira. Gandaatu kaawwa dhiyoo tana cisoo walitti aarree. Ijoollee nu jalaa gurratanii badanii ganda keessan kana galan jedhanii. Qoftiin dhiyoo tanaas dhufee nama wal agarsiisuu fi kana dhabeetiin hin barbaade. Hanga bakka tanaa dhufee dhabee deema. Awwa yoo beektan mee manni kamiin agarsiisaanii? Maqaan isii Tumee jedhanii ijoollee lama qabdi. Akkasitti ji'uma tana torbaanuma tokko ganda kana galte jedhanii. Yaa'ii godhuu deemtaan. Yaa'ii godhuun deemu lakki. Ijoollumaa yaade. Yoo yaa'ii Torbaan goote tokko sana guutuu hin torbaan tokko garsiifnu guutuu yaa'ii. maatiin agarra qaa'ee boo'iti. Numaan laala numaan dubbisa ijoollumaa yaade jeeti malee. Yaa'ii godhan yeroo yaa'ii godhan bira dabarree jira. Yoo yaa'ii godhuu baatte kottu. Ayyee. Asuma ani bakka kanaa Aboo manni kana alaal kunoo. Ayyee. Ansi wajjin ol hin seenu. Ayyee. Ol seenu alaal kunoo kana. Mooraan tana. Ee tana. Ayyee baa'uu galatamu. Ayyee. Yaa'ii godhuutiin yaaddeen. Eenyu? Asii gonni isin itti dhokattanii jirtan isirra dhaqqabe kaa. Maashaallah aleek. Osii maaltu si fide? Na fide waan na fide kaa. Osii maaltu as fide? Na fide kaa waan na fide. Arruma takka arruma takka dhuftee mee usaa. Baabaa. Osii maal barbaada bagbag ta'e Baabaa. boo maal barbaada dhufte? Mee kottu mee. Maal barbaada bagbag Kottaa ta'e? mee. Mee dhungadhu. Maal godhi mee baabaa. Maal dhungadhu? Kottu. Us maal barbaada dhufte? Mee natti Dhungadhaa mee maal baabaa. ajamtee Dhungadhaa mee rakkatte? baabaa. Baabaa. Kekiya. Mwah. Mwah, Habibi. Nayyaanne. Nayyaanne baabaa. Komeen kottu naa yaa'ee. Mwah. Mwah. Dhungadhu ayyee. Mwah na godhi. Mwah. Sirra dhungadhu. Maal intal? Kottu Kottu biyya koo. Kottu na. Usii maal barbaada dhufteen jedhu wanni akka hattuu Dhufee dhugaa dhoyte santuuf maaltu jira? Dhufee gaa. Maal Na ajamte? jalaa badda seeteeti. Maal ajamte? Na jalaa Rakkatte? bar na jalaa dhokottee hin dandeenye. Na Obsi jalaa ni dhokottee rakkatte? na jalaa dhokottee Ni hin dandeessu. rakkatte? Na jalaa dhokottee hin dandeessu bakki itti na jalaa baatu. Dandeetiin dhokadhee taa'u jira hin rakkatte moo maal taate? Akkam maal rakkoo duraan sii rakkoo rakkoo keessaa na baasaa jira. Maaltu mana namaa siif dedduba oluma kaatee? Mana namaati. Ijoollee tiyyaa barbaada dhufe Mee ree. ijoolleen kee? Ijoolleen tiyya tan. Ijoolleen ammaaf tiyyaa barteetii miti. Akkamitti ta'e? Zamaan adda baane. Akkamitti ta'e ijoolleen ijoollee tiyyaa. Kottu mee baate kaate. Maal ta'u? Obsi amma waan Duruu si- waan barbaadu natti himi waan mana kana si fide rakkina. Ijoolleen barbaada dhufeen jee Mee ijoollee ijoolleen ati barbaadu? ijoollee isa keesseeti ganda keessa deemtee yaa'ii godhu jirtan. Karaan fadheen deema. Akkam karaa fedhe Akkam deemu? karaan fadheen deema. Ijoollee isa dhiistee galakkisii yoo mucaa meeti kottu mee hanga akkamitti isin hin jirti mee kottu. Obboleessa gaafii walitti hin qabnu nuti. Kommee fi sinaa kottu. Gaafii takka na gaafachuu hin dandeessu. Halas. Ijoollee isa Dhugaan feetaa? isa keessee ganda keessa deemtee nama dhaatattee yaa'ii godhu jirta ati intal. Obsi dhugaan feetaa? Yaa'ii dha- Gaafii hangan takkaa na gaafachuu hin dandeessu ati. Akkamitti si gaafachuu? Hurriyyaan qaba fadhu mushaakilaan godha deeme fadhu yaa'iin godha waan hin fadhe godhuudhaaf an hurriyyaan qaba. Akkamitti hurriyyaa qaba? Akkanatti hurriyyaan qaba. Deemtee Bakkaan ganda fadhe keessa haa deemtee yaa'ii ijoollee goota? ammallee hin deema deemuuf hin deema xiqqoo booda. Us. Karaan fadhe ijoollee. Intala akka teetii ta ilmaan facaaftee ganda keessa deemtu san Egaa deemtee duraan dhabamtee har'aan tana dhuftee ilmaan kiyya jettu san eeysaan ammaasis isiidhaa wajjin hariiroo uummattee deemtee ammaas uummata nagayaan jiraachuu jiru ta bultii ta'e mana kee laayite si hangateeti deemtee ammaas ganda san deeyte an si hojii yaa'ii. Eenyu mee ati na kana gaafattu eenyu ati ilmi eenyuti ka gaafii na gootu gaafii tana. Hayyee amma gabaabduu naaf si jidduu gaafiin hin jirtuu miti. Ee waan takka nan An si hojii gaafatin. walitti Sinna fuun hin fadhu qabu. waliin deema fadhu gadiin deema. An si hojii Waan takka nan gaafatin. dhageeffadhu amma. Akkuma hattuutitti waan dhufeetoo An manatti si nan hojii seena. yaa'ii godhuun barbaadu. An ijoollee tiyyaan yaadee ijoollee tiyyaan nagee isaanii akka isaan nagee qabanii ilaalaa jeetiin ijoollee tiyyaa jechaan dhufe malee sirraayis dhimma hin qabu obboleettii tiyya. Ijoolleen akka natti obboleessa. Ijoollee dhuftee mana mana cabsitee ulaa dhuftee hin guurreeti ijoollee. Bagaan guurradhe. Bagaan Akkam bagaan guurradhe jette? Hallii biraa dhabeeti. An bar si Hallii biraa dhufee dhabeeti. dhufee akka ati barbaaddu si hojii deemuu hin dadhabnee bara. Wallaahi hin dandeessu. Akkamitti? Wallaahi hin dandeessu. Ammarraa takkaa ji waan takka hangan takka na godhuu hin dandeessu. Akkamitti si An godhuu daa'ima maaltu qophaa'e. wali sii jiraa ganda namaa. An qophaa'ee sin taa'u jira takkaa itti gadheen teenye. Akkamitti Sa'aati amma dhuftetti gadheen? an shaakila addaa isaatiifillee. Akkam? Sa'aati dhuftetti. Itti gadheen taa'u mana kana keessa. Ambar ijoolleen Akka biyya tun dhuftaniin jidduutti kan beeka. miidhame jechuufin obsee si dhiisu jira malee. Akkasi beenaan bahe. Akka ati galchitti galchi danda'ame kottaa qaashinoo. Akkasi beenaan duudina agarsiisa sabbaleysa. Baba. Way. Mataan oogsitti yaafuu mushaakilli xiyyaa mataan oogsee jira. Kaayinarraa bahi nagee Ijoollee tiyyaan barbaada dhufe malee si barbaada illee dhufe si barbaada dhufe si bakka akkamitti hin qabne ijoolleen tiyyaa. Aadoo ol afaan guuttatteeti Hai. ganda keessa deemtee mushaakila gootee. Mushaakila ganda keessa deemtee ati maal waan taateef ganda keessa deemtee nama dhaadatta. Waan Teetuun hurriyyaa beektu teetuu mana keetuu deemtee. Waaniin hurriyyaa qabuuf arrallee borullee isiin sangeeleeti. Hurriyyaa maalii qabda qoy? Hurriyyaan ati Karaan qabdu fadha hin deemuu fi hurriyyaa qaba. Arrallee isiin sangeeleeti lubbuu tiyya tana baasuudhaaf fadijaa isa isiisanii. Intala isii tamii Geeleeti. akka keetii eete ilmaan facaaftee deemuu barte sanii. Wal fakkaattii wal barbaachii Facaaftee jedhu deemne ilmaan si dirqamaa godhe ilmaan si Akkamitti dirqamni godhe ilmaan facaaftee deemte. Ilma makluuqa harma gulluutu bare abbaarra facaaftee deemtee jaarraan tana inni jaartii biraa fuudhee jireenya isaa uwwifatee ilmaan isaa guddifannaan as Sanumti deebitee farada keessa mana isaa jeequu jirti. faradduu ka keetiiti akkas deemu sunu Akkami faraddu? faradduu ka keetiiti. Atii faradduudha atii faraddu ta faradaa barbaada deemtee ammaas deemtee ganda gad deemtee namaan haa dhaadatu. Numaan dhaadadha waan hin dhaadadhe sanillee niin godhaaf geeleetiyya lubbuuti yoo Waa takka godhuun dhageessa. Isii fi obboleessa isiitis Doktor Furmaateen isii fi obboleessa isiitis akkatti ija keessaa guurte gartee jirtami yoo ija hoolaa ija lamaanuu dhabeetiin ija hoolaatiin rakkabadhee deemaadhaaf deemte malee nagee qaba nagee keetiin hudduu ta'e qabadhu gartaa'e. Obboleessa ati natti himtu an sababa An natti himanii jiran. Isiinis wareegameef natti hin Ani xiqqaattu. isiinis natti himattee jirti inninis dhaamsa isaa dabarfatee Eenyu jira. maatii An yakasitti himanati. Waan fira dabarsee jira. Intalti amriiti jettu hin bultu. Anuu ilmaan kiyya kun waan keessa jiru quba qabdanii ani itti gaafatamummaan qabu jeetiin fira dabarsee Ati jira. maali akkasitti Ammallee himata? Ati anjoollee haadha kiyya bobbaasee anjoollee kiyya sirraa fudhadhee deema akka Ati maal beekatee kiyya? karaa feete deemi. Yaa'ii godhe. Eessa beekte furmaata ni beekta waan isin taate. Ijoollee fudhattaami Eh. reeffati dura mana kanaa na gabbaaftee achi booda ijoollee gabbaatte. Ati isiisa waan isin taate ni beektaa dura. Wallaahi fuula fuula kee kanarra kubbaa sin taphatin. An siimeetiin jira. Kubbaan yeroo qoonqoon irratti hin nyaanne fuula irratti akka biraa dhiisee. An siimeetiin jira nagee fitin taphatin bakka san deemtee. Obboleessa ani wala furmaata furmaata illee tanuma gaafaan ittiin rakkadde na bira dhaabbadhu ijoollee tiyya tana naa fuudhi na gargaarii fuudhi itti dha'uu jennaan ati tara ati tan nama biraatuu laayixuu ta'e bira kuttee akkami gurbaan kun si hojii jiraataa jettee isiin tan na bira dhaabbachuu rabbisan ani immoo har'a Dirqama geeree tiyyaa jee lubbuu tiyya Ahaa, wareeguudhaaf ahaa, jaarsa. ilmaan ati facaaftee deemte sanii gaafa san dhuftee abbaa ijoollee sanirraa dirqiidhaan dhuftee fuutee si bira hin fidiin ilmaan Na itti darbe. gargaaru dhabde dirqama Sanii fi naaf har'aan na kana ati gargaariin deema. hijaasan qabdaa har'aan Har'a tana deema. dheeyitee masaanuu isii saniin ta ilmaan facaaftee deemte saniin dheeyitee har'aan tana isiidhaan dhaadattee anaa sii fuudha ilmaan kee achi dheeyitee dhaadatte jechuudha. Ani Wallaahi isiin lubbuu teetti lubbuu taphatin. tiyya- Ifitti lubbuu teef hin Yoo qisaasin. dubbiin namaa kasii galtu taate. Ija jara ija keessaa jara ija keessaa fuuteemi. Isii jee lubbuu Jara tiyya ija keessaa wareegaan siin fuuteemi. jee bari ikraameedha Siifin jee. himu jira onnee tee bantee si keessaa fuutee goggogsiti. Ikraameedha jee lubbuu tiyya ni wareegaa. An siimeetiin jira an siimeetiin jira dhagee ifin xiqqeessina. Ifin xiqqeessina warra rakkataa kaatu kottuuti. Maa shirshii jaasa kun gataa himee. Obboleessa mataan oowwisinii. Akka feetellee yoo harkattee jiraattellee ilmaan kanaa wajjin namni si fedhu hin jiru ilmaan kanaa sirraa fuudhaa. Ilmaan kanaa sirraa fuudhaa akka heerumaafillee gartee ilmaan hojii sin fedhu namni. Gattaa kaa baabaa. Mee baabaa gattaa haa kaasati. Isa maal isa kunoo. Jalla. Jalla akka haadha isaa. Saniifuu ilmaan kanaa wajjin namni si fedhu hin jiruuti. Sirraa hin fuudhu. Ilmaan keenya goda kana keessatti itti cuftee halkan rabbii kana deemtee nama hojii isaachaa gootee yaa'ii godhaa buluu sanan. An lubbuu hirriiba dhabeetiin jira yaada isaanii. Obboleessa ka'ii narraa bahi wanni ati narraa qabdu. Ilmaan kiyya dhiisee bakkeen itti sirraa ba'u hin jiru. Ilmaan kiyya sirraa fudhadheetiin sirraa deema akka feete ta'e soyini rabbii kun bal'aadhaati. Egaa osoo lolli hin dhufnetti Ati ijoollee mana kiyya naa kee yoo gallakkisi. yoo nagee Dhaggeeffadhu. barbaadu taate, ABC ijoollee kiyya naa gallakkisi. Kottaa hojii Yoo kottu kaamee kana ni barbaadu aanasa. deemu. Na hojii deemuun feetu ati. Asi goda kanatti isin cuftee halkan guutuu isaa 24 isiin deemtee ganda keessaa yaa'ii gooti. Wallaahi Naddoo akkasii ta dalagaa hin qabne ta ilmoo facaaftee gartee ilmoo isii namni biraa guddisu jiru Teetuun wasaanuu. beektu ka'ii beektu. Ayyadaan guddachuu jirti ijoolleen. Ayyadaan san garuu gaammoo ayyadaa haadha ta'e san Obsi beekta irra eenyu namni mana kana si garsiise sana. Abbaan fedhe an agarsiisu abaluun agarsiise een si hima. Eenyu si garsiise as jirti. Ilaa hanga ganda kanaa dheengaddaa asii nu lakkaasistee tanaaf abdoo Asi dhufnaan telefoona irra cufatte. Abdoon san kan akkami gurraacha moo diima? Abdoon kanuma kaatti bilbiltee niin dhufa siin jennaan haa jettee nii gandee himteeti. Isaan As ormaan dhufnaan isin hin beeku. waliin Kooli hattuu na kooli. wajji jiraachuu Hattuu agarraan kooliiti isin lachuu. wajji jiraachuu biyya agarraan telefoona irra cufatte sani. Hattuu kooliiti. Amma alaa kulleen laal ijoolleen tun siisiin izaashiin taate ba'aa sirraa bu'a. Heeruma yoo feetes ka feete wajjin gartee akka feete bifa dhiiteeti jiraachuudha. Sa'aatiin natti hima. Ilmaan kana wajjin namni sin fadhu sirraa hin fudhadha. Siin natti hima. Deemiiti haa ija si keessaa Obbo guutuu. Isa kainarraa ba'i ija si haa ba'i. Ija ami sammuu si keessaa Kainarraa guutuu. gabba'i abbaleessa. Eessatti sirraa gabbaa ijoollee tiyya fudhadheen sirraa gabbaani. Karaa siree Kaan akkamii sii ta'a obbali? Obsi gaa'u. Hai akkam ta'uu beektu? Kottaa mi'aa isaa baaba. Obbo Isa nagee dibata. Nagee osoo nagee qabduu ba'i osoo nagee ba'i.